Waaqayyoon ilaala mucicha wal makee mana qulqullummaa tiin jiraanne malee maqaadhaaf hojirrannu kiristiyaanummaa. Meeqa akka bal'aata mallattoo sadugaa jireenyaaf kan malee garaan dhaloota irraa taanaan walaalammee cubbuun du'adalee. Meeqa akka bal'aata mallattoo sadugaa jireenyaaf kan malee garaan dhaloota irraa taanaan walaalammee cubbuun du'adalee. Sagalee Waaqayyoo hojiirra oolchuun baay'ee nutti ulfaate keessa deddeebina. Hin lallabna, hin faarfanna malee eenyutti hin jiraate kottaa hin deebina. Iyyasuus dhufaa akka xunnuftutti yeroon isaan beekamu. Hundumtuu hin fudhatam gatii hojii isaatii jalloonnis waan facaasana. Anjira, anjira ofiin jenna keessatti of jabeessa. Ariifaan ni hagannu gabaa cubbuu keessa. Daandii keenya ilaallannu mee haalellanne guyyaa isaa dhumaa sanatti dukkanaatti akka hin gatamne. Anjira, anjira, ofiin jenna keessatti of jabeessa, jabeessa. Ariifaan yaadannu gabaa cubbuu keessa. Daandii keenya ilaallannu haleellanne guyyaa isaa dhumaa sanatti dukkanaatti akka hin gatamne. Daandiirraa jallannee jireenya nuun ta'uu buddeenitti of gurguruuni qooda wal jaallachuu maaliif barbaachise billaa waliif qaruuni. Qaayeen affaadhaan haadhoo billaa baatee achi baasee qalaa gumaan dhiiga Abeel gara Waaqayyootti iyyataan balbalaa. Simbirroonni mannee qabu wangoonnis boollatti lixu. Ilmi namaa garuu hin arganne lafa itti mataasaa hirkifatu. Nyaata jajjabaaf kan mallee deebineetu aannan arraane qoricha maaltu nutti godhe dhugaadhaaf akka hin jiraanne. Simbirroonni mannee qabu wangoonnis boollatti lixu. Ilmi namaa garuu hin arganne lafa itti mataasaa hirkifatu. Nyaata jajjabaaf kan mallee deebineetu aannan arraane qoricha maaltu nutti godhe dhugaadhaaf akka hin jiraanne. Harki Waaqa keenyaa nu fayyisuudhaaf lakkin gabaabbanne garaan dhaloota hedduu cubbuun boora'eera kanaaf furmataane. Qulqullummaan badee keessi garaa namaa qoraattiidhaan guute jireenya akka feete otuuma jiraannu aduutti dhiite. Lola'uu dhiigalma Waaqayyoo maaf gatii dhabsiinna fedhii isaa kan foonii guuttachuuf Gola meeqa fiigna? Horda harkaan qabanii. Darban ilaalanii kallattii gadhiisa. Cubbuutti firoomnee dhugaa tormoomuun kaayyoo gufachiisa. Yoo ta'uu dhiigalma Waaqayyoo maaf gatii dhabsiifna? Fedhiisaa kan foonii guuttachuun gola meeqa fiigna? Horda harkaan qabanii duuban ilaalanii kallattii gadhiisa. Cubbuutti firoomnee dhugaa tormoomuun kaayyoo gufachiisa. Iddoo aarsaa Waaqayyoo warri tureessinu akka ilmaan Eelii akka deebinuudhaaf gooftaan nu eegeera, nutti himamaa tureem wangeelli. Harka isaa bal'isee deebi'aa nuun jedha innoo jaalalaani. Baay'ee dharaarri isaa nama boqochiisa, ni gorsaa malaani. Nu haa ga'u, Kottaa deebina harrayyuu, nu haa ga'u, ilaamee lapheen keenyaa fayyu. Nu haa ga'u, Lubbuudhaaf garboomnee hafuuni, nu haa ga'u, har'a nyaannee buluuf dhugaa jallisuuni. Nu haa ga'u, Walitti hin farannuu nutti faradama, nu haa ga'u, qodaa safarretti nuufis safarama. Nu haa ga'u, Biyya lafaa kanatti maalumaa michoomna? Nu haa ga'u, Waan hundumaa dhiifnee dhugaarratti hundoofna. Nu haa ga'u, Kottaa deebina har'aayyuu, nu haa ga'u, ilaame lapheen keenya faayyuu. Nu haa ga'u, Cubbuudhaaf gabroomne hafuuni, nu haa ga'u, har'a nyaannee buluuf dhugaa jallisuuni. Nu haa ga'u, Walittiin hin farannuu nutti faradama, nu haa ga'u, qoodaa safarratti nuufis safarama. Nu haa ga'u, Biyya lafaa kanatti maalumaaf michoomna? Nu haa ga'u. Waan hundumaa dhiifnee dhugaarratti hundoofna. Nu haa ga'u, nu haa ga'u, nu haa ga'u, nu haa ga'u.